obboleettiin Sa'iidoo har'a ganaa waan xuruu dubbatte. Har'a ganaa dubbatte jechuudha. Sa'iidooni waan Sa'iidoon fa'aa irra ga'e kana hundumaa ilaalte jechuudha. Naateetti garmalee tokkuma naate akka malee naate waan dubbadhu iyyuu hin beeku jette. Isa booda Salaamiif dhaamsa dhaamte. Sumayyaadhaallee dhaamsa bareedduu tokko dhaamte. Salaamiifis waanuma Salaamiif fakkaatu dhaamtee fi har'a bareeda haasofte. Har'a darbiteetti hin jedhaan. Darbiteetti. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa galata waaqaa ta'u bakka jiraatan maqaa harra keessan ergaa amma qalladina laayikii godhaan reefa Jarmanii dhufee uffata kiyyayyuu jijjiiradha. Reef Jarmanirraa ufne reefi dhidhiqadheeyyuu uffata mana keessaa uffadhee jira jechuudha. Kanaaf laayikiin na barbaachisa siniin jechuudha. Jirra dhaga Jarmanii ufneerra. Mattanal ka Jarmanii ufne. Innaa kabajamtoota hordoftoota qoosaadha. Obboleettiin Sa'iidoo maal jette seetanii? Sa'iidooni paaspoortii harkaa fuudhuun sirrii miti jette. Sa'iidooni kan dhaqee fi DNA'dhaafidha jette ishi. Inni maaliifi Salaam faana akkas wal'aansoo qabee tokko. Salaamoo maaliifi Sa'iidoo faana wal'aansoo qabdee cirraash poolisii Sa'iidootti fiddee Sa'iidootti poolisii fiddeeyyuu miimooriin maal sii godhaa Sa'iidoodhaan miimooriin maal sii godhaa amma yeroo miimooriitii miimooriin maal sii godhaa garuu baay'inne obboleessa koo maal gochuufidha jedheetu mallaalu poolisii amma kana naan argu naheen ture garuu Sa'iidoon baalasilxaanii jechuummaa jechuudha. Aanga'oota mootummaa jechuudha. Miti afaan Oromoodha yaa. Aanga'oota mootummaa kan ta'an hunda sirriitti beeka. Hin beeka bakka. Yaman keessatti inni hundaa'u Itoophiyaa keessatti humaan beeku nama hin beeku. Yaman garuu iddoo inni hin beekne hin jiru. Nama inni hin qabne hin jiru bakka. Maaliifi waan gaarii hojjeteetudha. Waan badaatu hin taane waan gaarii hojjetee namoota Itoophiyaa ta'anii gargaaruudhaanii waan hundumaa gargaarsa garaagaraa gochuudhaanii beekamtii argatee bakka garaagaraatti isa beekamtii argatee. Even kanaan dura yeroo lammiilee Itoophiyaan achitti miidhaman du'an wayii innillee hidhamee ture akka sana keessa rakkoo sana keessatti hidhamee turenna namoonni achi keessa jiranii Sa'iidiin maaltu ilaallata akkamitti hidhamuu danda'e jedhanii kan dafaniisa achi keessaa baasanillee namoota maqaama mootummaa Yaman ta'an sana warra Yamanidha. Kanaafuu aanga'oota mootummaa hunda qaba inni waan barbaade gochuu danda'a ammallee taanaan intini qaba. Inni nama qaba sirriitti akka ajaa'ibaatti nama qaba. Kanaafuu ati amma Salaam safaana wal'aansoo dhiistee immediately biyya sana keessaa too dhiistee baate. Maaltu si dhibee ofiisaa akka jammaretti DNA isaas marmarsiifatee haa xumursiifatu. Harka kee keessaa sassaabbadhuti akka ittiin gorsa obbolummaa jette. Itaawii mikir jette. Gorsa obbolummaa kana si gorsu biyya sana keessa dafii bahii gali. Wal'aansoon qabin Sa'iid faana. Sa'iidii waan hundumaa akka qabu nama akka qabu bakka hundumaati Sumayyaan beekti. Sumayyaan iyyuu jetteetti atis nama qabda anis nama qabaa jetteetti yeroo darbe. Wal doorsisanii na darbe. Amma isheenis maayatti bal'ittiin Sa'iidoo amma Sa'iidoo faana wal'aansoo dhiisii inni akka itti fufetti haa bahu kun dhimma isaatii haa marmarsiisu haa qulqulleeffatu ati garuu keessaa bahi harka keessa saabbadhu keessaa maaltu si cannaqe maaltu amma Itoophiyaadhaa kaastee hammasitti maaf dadhabda ati dhugaa ishee itti bara dubbii abbaa qabutti gaazii dumbulloo fixachuun kana amma rabbumti haa godhu malee jechuudha rabbumti haa godhu malee Salaamii Sa'iidoof Sumayyaa toora baraarsee Sumayyaan Salaam faana abadan ijaan waliin argitu. Eenyu abbaa mana Sa'iidoodha. Nama Sa'iidoon hin barbaanne hiriyyummaan isheedhaan malus. Kanaafuu Sumayyaan illee dhugum gatteessee dhugumatti eenyutu dhimma kootti dhimmaa jira.
dhugaasaa nyunnaa hojjetaa irratti yaaduu qabdi. Nu research jalqaba ganama hojjenne lafa keenya akka salaam rakkina qabdu durdure jechuudha. Obboleettiin Sa'idoos amma kallattiidhaan kana yoo dubbatte Sumayyaatutti gadda Sumayyaatutti qabama waan ta'eef akka kanaan haasoftee jirti akka gorsaatti jechuudha. Salaamiin keessaa bahi galii baqa. Kana booda isa birattuun argamin dhimma kana keessaa bahi Itoophiyaatti galii baqaana inni akka jalqabetti haa xumuratu. Dhuguma haa xumuratu jetteettiin. Kanaafuu ani waanan jedhu tokkollee hin qabu akka maatiitti baay'ee naheera yeroon akkanatti argu waan dubbadhu wallaaleen ture baay'ee nahee maaltu ta'uuf jedhee ilaalaan ture ammas dubbichi rarra'ee taafee jira ammallee mataa miillisaa hin beekamu na even jette keessumaa ani kaalisa gaafa dubbade poolisoonni aangoon isaanii wal caccaaluu jedheera poolisii sanaan deemedhan isa maqaan isheenyudha isa Salaam waan maddeen ati deemi jedhan ofii masaanii hafanii jechuudha sansu. Inna baay'ee rakkisaadha dhugumatti kanaaf obboleettiin Saidoo waan xuruu haasofteen jedhe. Akkan biraamaa jettee intaloon maraattuun suni Saidootti waa gootetti waan ta'eef innis dhugaa qaba waan godhu hin beeku jette. Intaloo maraattuun eenyu ayyu. Intaloo maraattuun sun Saiditti waa gootetti waan ta'eef inni waan godhullee hin beeku. Ishee jechuun nama maallaqa jaallatudha garuu iddoo Saidoof Sumayyaan haa araaraman jedhutti abadan jettee maallaqa diddee mana diddee kana jechuun bakka isheen hin barbaadu araara isaaniiyyuu waan kamiinillee maallaqa hin qixxeessitu isheen araara Saidoof Sumayyaa gidduutti maallaqa illee hin barbaanne humaallee hin barbaaddu isheen abadan akka isaan araaramanis akka isaan wal arganis hin barbaaddu waan ta'eef Saidoo Sumayyaa kan waa godhe kan Saidoo akkana godhe sammuusaa akkana godhe isheedha. Ishee maraattu sanadha jettee lafa keessa jirte jechuudha ishee taasise. Na walumaa galatti garuu kanas ta'e sana achi keessa ba'uu kan qabdu Salaamidha. Salaamidha jechuudha. Saidoon aarii baay'ee irraa qaba Salaamirra. Dhugaa dubbachuudhaaf namni nama qiimirraa qabu yookaan haalorraa qabu yoo argu bulluqitteedha itti danfachuudha. Waan godhuun beeku. Saidoon kaleessama akkas ta'e. Tokko Salaamii Sumayyaa kan naannessaa ture isheedha. Kan gorsaa ture isheedha. Kan Itoophiyaadhaa kaasee kan asiin baasee kan achiin baasee jabaadhuun harkan kennatiin kan jedhu. Harkan kennatiin kan jettu maali beektu? Gaa'ila ishiitti ilaala. Akkam harkan kennatiin jabaadhu. Harkan kennatiin jette. Gargaarte. Akka hir'ina namaa itti hin dhaga'amne taate Salaam Sumayyaa naannessitee Sumayyaa kan Saidootti jabeesse isheedha. Kanaaf Saidoon kana qabateera tokko. Gaafa sargii immoo miimoorii achi akka nama sargii keessaa seentee miimoorii jalaa hattee kaamerarraa kan hattee kana hunda kan hattee immoo viidiyoolee garaagaraa kan namoota miinzee ta'anii waan tokko qaama mootummaati kan viidiyoo irratti bahuu hin barbaachisne isaanumaa fi miimoorii ta'e kan hafu yaadannoo ta'e kan hafu namoota akkasiitu miimoorii sana keessatti seef ta'ee hafe viidiyoon isaanii hundi miidiyaa irratti hin baane yoo yaadattu ta'e isheen kana hunda fuutee Salaamitti geessite. Saidoon gubataa isaa jira. Kanaas jechuudha. Kana lamaan qabateera. Gaafa argu inni dhimma DNA irraanfatee garaasaa keessaa aarii bulluqitteedhe bakka. Innaa amma wanti jiru kanas ta'e sana Salaam yoo as kee baate nagaa bu'a. Asiin Salaamtu waxxaree qabeera jechuudha. Innaa kanas hin jedhanii si du'aa godhaaf. Ijoollee sana nama azaansiisa.